Jechaa boru itti gammaddee itti gammaddee uffattee haa An deebistu. silaa waan itti gammadu daaboo deebifta. Maallaqa. Daaboo sana fuutee dhuftee waan irraa ni uffadha. Ayyoo fari waan silaa sana kafaltu ni dhagee kan inni fi fari jaaladee bitaa namatti. Fari ni fi jaaladee bitaa. Dooka fi deemee waan kenna. Maallaqaan sin jedhe dawaa sin jedhe maallaqaan sin jedhe. Laa hin baasinii dhiis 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 hin baasinii. Ba hin baasinii ban maallaqaan sin jedhe wanni sumarraan bareeda. Narraa bareedu dhageetiin bitadha kana ta'e. Sumarraan bareeda ati Uffatu waan namaa dhugam takka biyya keetiin si amanee kanarree waan nama Laa waan kee laala si argatte. qabadhu waan kee Wanni wanni Maallaqa kaanoonii hin barbaadu. Dantaqa. Narraan deebisan kaa. Gurgurii deebisi. Maallaqa nuti jaalmanni narraan deebisan. Laa laa laa. Narraan deebisanii qabadhu. Qabadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya salaamtaan tiitanonnee irraa burqitee bakka jirtan maratti balaliitee isin haa geessu qilleensarraan jechaa kanumaafuu otto isin abbaa kanumaafuu arragaa gammachuu ajaa'ibaatiin asitti deebinee mamluukaan hangam takka gammaddee hangam takka rifattee Gartee gammachuu namni kun hoggaa gammaddee gammachuu booda qabdu gammachuu gammadutu irra wayyaadha. Akkasitti dura godhachuu irra wayya. Gartee nagee loltee loltee rifattee waan booda jira waan hin beekneef hadiyyaas garuu abbaan ifumaa banachuun barbaachisaadha. Hadiyyaa banattee akka malee rifattee mi kana mataa kanaa sii bana jee si garsiifnaan gammaddee fiigdee Gammaddee fiigdee dhuftee narraa wanna gootee Maaliif hin fiine? gammaddee fiigdee mi? Ee gaaree. Ka duraa jawweedha. Jawween nama rifachiifti nama rifachiiftu kan namni hundinuu beeka. Rifaatuu booda. Jawween ni sodaata. Ati du'aa kana takkaan dhageenye rifaatuu Booda booda gammachuu jira. booda gammachuu booda gammachuu dhaba dhaba booda dhaba booda bal'inaa jira jechuu takkaan dhageenye Dhagee taal taal isa. rakkattu malee hin bal'attu amma gaa bakka wannaa tana Waan kanaan gartee maallaqa namarraa liqii fudhateen sii bitee maallaqa kana deebisiin siin jaamma. Maaliif hin deebisa liqii fuudhii naaf hin jedha taa'ee bitte. Boqonnaan sii bite jechaa liqii fuudhii deebisiin deebisu. Deebisi gaa kalaas. Hin deebisu. Liqii maallaqa Maa liqii. naaf bitte kan namaa kannanii deebisiin jirti. Dhageessee isa Gammaddee uffattee mana gartuu. Uffattee gaagana kalaas ofirraa hin baasoni. Ofirraa hin baasu. Ofirraa hin baasu waan namaa bira Waan namaa akkanatti uffatta. Waan namaa kannaan siif deeman jettee mire. Jawween siif fide waan jawwee dhaanii siif fachiisee gammachiisiin gammachiisiin siif deette. Eega namaa fidan Baasi niin deebisaa liqii fudhati hin bite. Naa biti jeen. Mee bakka ta'e isa keessa bakka tolaa nama fidi mee niin deebisaa niin deebisa. Bakka tuma bakka tuma gubbaa deebisa bakka tuma bakka tuma Artee. Hayi. Qarshii qarshii. San keessaa gurtee qarshii keessa gurtee. Qarshii keessa sii godhe kun agarsiisa. Qarshii keessa gurtee. Mee ilaala akkanatti harka. Akkanatti harka waan nama dirqiin waan nama keessaa wanna gooteeti keessaa gooteeti noo qarshii laa qarshii keessa naa keessa waan nama niin deebisaa jennaan niin deebisaa daaba hin deebisuu Kalaas gabaasee uffadha kaa ganaa kalaas qarshii maal narraa gooti darbee kan qarshii hin deebisuu muraa Uffadhu kaa qarshii narraa muraa mataa kiyyaati Muraa mataa kiyyaati. muraa mataa kiyyaa jettee as Muraa keessa mataa kiyyaati uffadha kaa qarshii baasee si deebisa jechuudha. Ay, khalaas kanumaafuu maallaqa balta Hin qaama kafalu. maallaqa balta Kannaadha kannaa maallaqa qabdu. maallaqa Yeroo balta lakkaa'anis laa. ay waa harka hundatti Harka battee hundatti uffadhe gurratti uffadhe mormatti uffadhe anaa toofee waa kanaa irratti bu'e ta'in. kam Bilaas harkaa kana Bilaas sillaata akkaati. kanaafuu maallaqa nama Maallaqa nama maaliif bitte dantaa kan bitte kanaa sirraa fi kaatuba. ani siin gam Kunis lemmaadhaan kana bitte lafa gurraa kaawwanii kana bitte gurraa lafa bitte. eh Kanatti uffadhe kanatti uffadhe gurra bakka gurraa lachuutu gurra bakka lamaa qaba. Lachuutu cuftee bire eh kalaas kan mormattis harkatti amma bitte amma dhuguma sana bilaazilee bilaazilee ta'a. Dhuguma sanatti maallaqni namaa narratti narra jira amma inni hin duubaan deebisuufi. Maa fidde dura? Naa fidi jee si ergadde. Nama ammaas namni kunillee nama liqillee namaaf haa ta'u An miti. si ergaddeere. Iidaa lakki guyyaa iidaa tokkicha kanallee haa Guyyaa gammaddu. salama fuudhanii daaba namaa bitanii. Eessaa dhufte? Ittiin gammaddee bira Eessaa dhufte? kalee ittiin gammaddee mi? Yoon fadhe siifiin bitaa maallaqa amma kafalettu kanaan ka. Muluu kaa kai suuqa dhaqee daaba sii bitaa kai ni aanattee maana yaamtee nan geessin suuqa. Amma kalaas. Salama naa fuudhi siin jeen. Dantaa. Kalee ittiin gammaddee mi? Dantaa. Kalee ittiin iida goote ittiin iida goote ittiin bashannante ittiin bashannante waan namaa ammaan tana firraa deebisuun ta'e eenyuti duuba? Ayi. Firraa deebisuun ta'e eenyuti? Laalaa dhiisi dansaa yoo agaran ni fuudhani. As jala jabeessinee yookiin fuudhatti. As jala. Laaleeta ati dhiye mee ati dhiise waan nama hanga kan tuusa tibba. Osa waan nama hanga kan tu. Hin kannan. Kanaan rakkatin hin kannu. Ni kannita waan Hin kannu. jaalatte kan ta'a. Rabbal kaaba. Hin kannu. Ati immoo gammachuun gammachuun ta'e addunyaa kanarraa daaba harkachuun Ee daaba harkachuun si gammachiisa. waan na gammachiisti gaa'ee waan ajaa'ibaati. Waan namni waan fiitiin gammada malee waan namaatiin gammadatu. Waan namaa bitanii tuma finnee kan jeebaran duraanuu. Duraanuu bitanii finnee waan booda nama gaafatan. Waan booda nama gaafatan bitanii tuma finnee kan irraa deebi'u. Yaa kana natti fide siin fide kan taa'an na fide fide si ergee. Bara tana argine takkatti haa gammadduuti. Gammadee haa alhamdulillahi Nama gammachuu. kadhadheetiin nama kadhadheetiin yaa'u. Maa naa kadhatta boo naa kadhatti jeen. Yaa'u jaartotii sanaan gammachiisuu fedhaati. Gammachiisuu fedhaati. Kanumaafuu arraan tana guyyaa waan akka inni iyyeetiin liqii kadhadhee. Kalaas gaa eegee narraa naatee naa bitte sirraa hin qabala kanaatti rakkisanii biraa dhiisa. Amma fidi haa du'an taa'uun irraa ooltuun fedha. Waan namaa namni amma fedha waan isaa amma naa fidi borutti. Borutti fida. Guyyaa tokkichaa boru itti gammaddee itti gammaddee uffattee haa An deebistu. silaa waan itti gammadu daaboo deebifta. Maallaqa. Daaboo sana fuutee waan irraa ni uffatan. Ayyoon fadhe waan silaa sana qabatanii ni dhagee kan inni fi bareeda jaaladee bitaa namatti. Fadhi ni fi jaaladee bitaa. Dooka fi deemee waan kennarra. Maallaqaan siin jedhe dawaa siin jedhe maallaqaan siin jedhe. Laa hin baasinii dhiis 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 hin baasinii. Ba hin baasinii ban maallaqaan siin jedhe wanni sumarraan bareeda. Narraa bareedu dhageetiin bitadda kana ta'e. Sumarraan bareeda ta'e Uffata waan namaa gamta qabiyyee keetiin si amanee kanarree waan nama Laa waan kee laala si argatte. qabadhu waan kee qabadhu. Xiyyaama wanni wanni qayyadanii. Maallaqa kaanoonii hin barbaadu. Dantaqa. Narraan deebisan kaa. Gurgurii deebisi. Maallaqa nuti jaalmanni narraan deebisan. Laa laa laa. Narraan deebisanii qabadhu. Qabadhu qabadhu. Infar infar infar. Qabadhu qabadhu. Laa qabadhu. An qabadhu laa deebisi hin jenne deebisi hin jenne qabadhu qabadhu. Laa qabadhu. Qabeen irratti. Qabadhu waan. Namni nama xuraa'ii kanaa beeka. Laa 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 qabadhu. Qab hin baasii ta'a. Taayi. Infar. Dhiisii bar dhiisii. Infar. Waan nama maallaqa bitee waan maallaqa bitee kamii godhe maallaqa bitee. Yoo dhiiftee yoo qabadhu ta'e fuula qabdee yoo dhiiftee fuula qabdee yoo dhiiftee maallaqa maallaqa ittiin gammaddee misi gaafa. Waan namaa hin gammadanii. Halee si gaafa. Waan namaa hin gammadanii kan naaf kanaaf biyyeetii biyyeetii hin gammadee waan namaa silaa taate guutuu sirraa fuudhu akkuma jawwee sanii fuudhaan si fuudhaan si deetiin darbanii waan akka. Lala lala qabadhu qabadhu. Oo qabadhu. Qabadhu. Hin fadu. Fidiyaat. Qarshii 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 jedhama. Kanumaafuu. Ooma fiitiin boona na fureessi. Lala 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 qarshii qarshii Lakki lala lala ooma fiitiin boona na Maallaqni qabatu hin jiru. Kanumaafuu ani siin laalu deema. Kaameeraa fuula kee dura kaayoonni akkas godheef ani sumaan laalu deema. Sumaan laalu deema malee wanni takka hin jirtu wanni maallaqni namaa ka'ee kabaluus hin jiru ani sumaaf hin bitee wanta ammaan tana fudhadhu fudhadhu hin aalinii fudhadhu ittiin gammadi. Nan gaafattu godhana. Jaartii fi jaartii fi waan namaa liqii namarraa fudhanii gammachanii waan fi kishaa baasanii bitanii fi waan kiitti waan dalagamaa waan akkatti hukkanii dalaganii kisha fiitii baasanii bitaniif jaartii fi jaartii bitanii malee deemanii liqii namarraa fudhanii hin bitaniif hin bitaniif. Waan jirtu turee nagar ture siitu bar maal jettee. Ani sumaan laalu sumaan fatanuudhaaf kana jaa. Waan nama tattafaraatu ta'e bayyaan qaba nama maallaqa kabaluu waan dhaqee kam jee bitadha malee. Kana Kabaluu haa. Kalaas ani sumaan gammachuu guutumaa guututti sumaan gammachuu sii bite fudhadhu. Kalaas akkas taanaan namarratti jiran kaayyaddaa. Kaanoon kaattu. Kaan ni jabeeffata. Kaan kalaas jabeeffadhu. Jabeeffadhu kaanis. Kanumaafuu ani akka ati gammadduun barbaadda malee jireenya kana keessatti jiruun tun jiruun tun fiigu jiruun waa xiqqoodha namni jireenya hanga addunyaa jiraatu kana jiruun xiqqoo tana gammadee akka jiraatu akka ati gammaddee jiraattu bin an sii bite malee sii bite wanni liqii gartee namarraa godhanii jaartiif hin gammachiisan. Jaarsaa jaartiin waan qaban nyaataniiti waan qaban dhuganii miskiinummaa isaaniitiin waliin jiraatan addunyaa irra waliin jiraatan. Ammoo jaartiin jaartiin jaarsi dhabaadhaa kun miskiinaa kana jiran taa'u kuni daaba naan binne kuni daaba naan binne waa takka naan goone huccuu naan bitu jettee jalaa deemuun jalaa deemuun gartee rabbiin riskii tana waliin namaa kan Rabbiin namni kun hundinuu namni addunyaa irra jiru kun hundinuu rizqii waliin hin dhalanne. Waliin dhalanne eeguma eeguma dhalate eeguma dhalate harkate namuu rizqii eeguma dhalate harkate. Malee namuu rizqii tana bara amma gama naa'u dhaga'utti hin jirtu ati immoo. Qalbiin qottaa qalbii daaba jala jirti balaan si dhagee haganaa. Na aboo amma qalbiin dilaa duruu qalbiin daaba dura amma waan kana hundarraa daawwattoonni hedduun Warri akkanas godhuu kee kanaaf viidiyoo duraa san keessattis ta lammaffaa ta keessattis ta sadaffaa san keessattis warri natti aaru hedduu jira. Kanumaafuu dhiifama godhaafi anumaaf fidee dhiifama godhaafi anumaaf fidee anillee duraan numaan aaree jettee akka daawwattoota dhiifama naa gaafattuun si gaafadha amma gaafa. Ani moo? Ansi waan tana simaaf hin fide ansi Duraan maaf. anumaa aarsite. Amma biraa sii dhiisee. Amma dhiifama naa gootee. Duba gammachuu nan dhugganne haa gammachuu. Saan inni gammadeeti. Ay na aarsite maal balaan siin godha na aarsite miidhee akkam na gootu waan salafa kan salafa waan nama aarsite ni jette yaa'iin godha moosittiin siin godha. Wanni ta'e siin jee laal amma gammachuu qabda. Gammachuu akkuma amma gammaddee waan kanatti deddeebitutti haattu kanatti haattu kanatti gammaddee na dhungachuu qabda. Siin gammachiisa. Har'a waan duriin addaa agartee. Waan dura erga arra silaa guyyaa dura silaa hadiyyaa tana namarraa lammaffaa tana narraa fudhachuu didde. Narraa fudhachuu didde hadiyyaa gaafaan namaa kanne aaru ta'e. Namarratti agaree namaa kanneen hin dhiisaare. Wayii si dhiisaare. Wanni godha kanumaafuu daawwattootaa fi hordoftoota keenyaan kanumaafuu dhiifama godhaa fi jiin. Daawwattoota amma. Sillee sillee yeroo qajeeltti naasii ati amma dhiifama naa gootee ta'e nama dura si godhe san hundarra. Dhiifama si godha haa jawwee bitee jawwee naa bite. Amma dhiifama si godha. Kanaafuu dhiifama naa gootee Eh, dhiifama si wanta kana biratti gammaddee miti. Ee gammadee akka ajaa'ibaa. Akka ajaa'iba gammaddee miti. Kanumaafuu hordoftootaa fi daawwattoota keenya Duraan anuma rifachiisee daawwattoota hordoftoota keenya duraan anuma rifachiisee amma immoo karaa saameetiif hin jira dhiifama godheetiif hin jira. Amma dhiifama naa gootee Ee miti. dhiifama si godha. Kanumaafuu ani gammachuu tanaa miti. Tatanaa oleetiin si godhe. Hey. Namni haadha ilmoo fi qabaatu qabaatu ifiifuu ni gammachiisa. Ifiifuu ni gammachiisa. namni. Ee yoo qabaate fiiguu ni gammachiisa fa'a. Yoo qabaanne malee. Ifiifuu ni gammachiisa. Yoo hin qabaanne malee jaartii fi namni hin gammachiifne namni qabaatee hin gammachiifne hin jiru. Namni hundinuu numa gammachiisa. Qabeenya dhaba keetti qabeenya dhaba keetti Ee rakkoo fi bal'oo keessatti. rakkoo fi rakkoo fi bal'oo keetti waliin gammadanii yoo jiraatan Rabbiin rizqiis namaaf kenna. Tajirtullee ni barakatti. Tajirtullee ni barakatti. Ta alaa illee itti dhufte. Kanumaafuu irra qaceelloo gammaddee mulugaan. Akka ajaa'ibaatti hin gammade daawwattoota fi hordoftoota keenya irraan tan akka ajaa'ibaatti hin gammade. Sanumaafuu gammachuu zalaalam rabbi nuuf haa godhu. Gammachuu zalaalam rabbi nu haa godhu. Kanuma isinummaan isinis asumaan du'aa nu godha. Kanumaafuu salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.